Beka. Bela enjiro isi ela enyutum bela nere jiro wan bela na gote mana gendu badde jira cakacake mana tinggalu jade እሺ 15 የምስጋናና ይግማራ mana tinggalu amma wan tokko buttutti jade rani bae tokko bele tadi sagali walakate wa tokko nyalle bari ufnechu dela gurtida na amma yusi ugnu male mangal bijir daf Atiko tata boy dafi ma berarti ninjuro dan bukan makin sama na musim namu bonekanya avocado bonekanya tabu baik bukan ajaib jirani mu mutlak suruh sau bukan kana kese beli na oske Zawadi Charchi suuraa feelin ufni har'a inde kun isa hojjetamaa jiru sana beeka wantichamu jira kun isa hojjetamaa jirudha maalidha maqaansa kana keessadha kan darba ni galgalatti beeksisamaa turame argite kunnotti manichi manni farda Charchi suuraa feeli yeroo jalqabaatiif ufuu kooti'an bokkaan nuti meekaarra pireezensii ufnee jechuudha ayyaana pireezensii ufneetu bokkaan okkee nurraa kaase magananya akan seni mogal masyarakat yusi gadhiisuu didaanyirani magananya fi rooba magananya daawwadha muka akka ajaa'ibatti rooba iseenna beeka kotte abukaadoo ugree galla malee amma gallee waa hojjetamutti dheerinni keessa yaati abukaadoo tokko nyata mo isaki is ugati sisi wayi amma nafsi nuti deebitee jirti kaameraa nuti garagalchu of ilaaluuf ga Allah ingalla magananya malaki ting kabu yorobok karo kasih timbune jarri beka karo tu magananya ija keessa nama fudhatti dhugaa waaqaala ammuma baasii keessatti nama tokkorra mucaa wayii keessa bilbila fudhatanii jechuudha ammuma bilbila namaatiin irratti dawwalee yoo isaan cufi siimii sanaa deebisennaan
silkirratti cufa. Wayne balaan buutetti. Jiraan fataa deemaa jira. Mucaan fuutuu akkatti jannattee kan deemtu maa jechuudha? Mucaa beekaatti gadhiisee jannataa jiraan jechuudha. Amma moo chaarjeerraa chaarjii silaa si albeeka moo kaameraa kam silaan beelofte? Amma kaameraan seenta beelli sirraa darbeera. Wayi beela waan beelli nu goote yeroo biddeen bira geenyu dubban. Maanin iddoo kana jira asitti taxanaqaqi sitti rigatu la beeka silkii kee eeggadhu. Agitanii warra daandiirra waan arge nagadan kana waanuma waa bitan fakkaatanii sitti rigatu isiga. Warsaa kee akka jaartitti eesana natti tuqani kun argitu eloo eeggadhu beekaan nan dhaa'edhe hattuu dha'uuf. Argitanii daandiirratti warra salbaajii nagadu. Waan isaan nagadan daandii gubbaa galgala qaawwan hundumtu karaa irratti baasanii gurguru waan hunda galgala hataa nama godhu garuu biyyi isaanii naamni jechuudha. Mulluu kana akkatti gurguramu argitanii mulluu sakan beekasii bitu mulluu garaan beeka akka guutu fedheen nama lafa deemu caala fakkaata. Jira mulluu kana gaafa dhume keen gasha gaafa gidan mulluu mulluu sinee gasha akkatti nagada. Mani? Lah, bitatanii ufan argitan abbaa garaa lama waan hunduu isaanii hin darbu. Nagaan siifaa ta'uu kan jirtu ummata Finfinnee ganama bariidha. Ganama bariidha. Gidan Finfinnee ganama bariidha.
Thank you.